Isin xaarsuun maaliif barbaachise? Kana natti muuf isin xaarsuun maaliif barbaachise? Jaarsi lammaffaan immoo maal jedhaa? Ahaa. Dubbii jaalatte, dubbii jallate jaarsatu diriirsa jedhu miti. Sirreessa jedhu miti. Jaarsatu sirreessa jedhu. Diriirsa. Dubbii jaarsatu sirreessa. Jaarsas jechuu dandeessa. Diriirsas jechuu dandeessa. Dubbii maalitu jallate? Sitti jedha. Abbaa. Ni didde kaa. Waan siin jennu nu dhaga'uu didde kaa. Nu tuffatte kaa. Nu didde kaa. Waan siin jennu nu dhaga'uu didde kaa. Nu tuffatte kaa. Waan isin jedhanu dhagahuu didde ka. Nu tuffatte ka. Amma ni ta'e. Tole tole, amma akka maal akkan godhu barbaaddan jaarraa? Akka ati fuutee maqaa abbaa keetii akka waamsistu barbaadna. Si gala? Akka ati fuutee maqaa abbaa keetii waamsistu barbaadna. Akka Jaarraa, fuutee maqaa abbaa keetii ammattullee waamsistu barbaadna. dubbii jaarsaa hin tuffatan. Jaarraa. Jaarraan tun jaarsa. Maqaa Maqaa mucaati jaarraadha. Jaarraa jettaa. Oo, jaarraa koo. Ammattullee dubbii jaarsaa hin tuffatan. Ee, dhugaadha. Jaarraa hammaattullee dubbii jaarsaan tuffaten galaanis. Jaarraan maal jedha? Abbootii dhugaa? Abbootii dhuguma akkasitti maatii keenyaaf dhimmamtanii, abbootii koo, abbootii koo, abbootii koo jedhi, abbootii koo, dhuguma akkasitti maatii keenyaaf dhimmamtanii, dhimma maatii keenya irratti akkasitti yaaddanii dhuftanii nu mariisisuu keessaniif guddaan isin galateeffadha. Jaarsi tokko maal jetta? Atis nu dubbisuuf fedha argisiisuu keetiif ulfaadhu. Egaa dubbiin dubbii abbaa fi haadha keetii waan ta'eef dafii fuudhiitii nus gammachiisi. Egaa jettaniitu jaarraa osoo ta'e silaa gaarii ture. Maaliif hin taane ree? Maaliif hin taane? Maaliif hin taane? Hin ta'a malee. Hin ta'a malee, maaliif hin taane jennaan, jaarraa garuu yeroo dhiyoo keessatti waan ta'u miti. Maaliif? Maaliif? Yeroo Rakkina biraa qabda maaliif? Yeroo dhiyootti karoora akkasii hin qabu. Maaliif akkas jette, ilmoo koo? Ilma koo. Maaliif akkas jette, jaarraa koo? Ilma koo jechuu dandeessa. Karoora kiyyaa miti kaa? Siifan bilbila. Siifan bilbila. Karoora kiyya miti kaa. Ilmi horhora baata. Ilmi horhora baata. Ilmi hora baata. Mucaan deegaa daaraa nyaata. Mucaan deegaa daaraa nyaata. Aha, abbaatu jedha kan. Koi, koi, koi. Adumaaf Ilmi baddaatti. Ilmi horhora baata. Hora baata? Eh, Ilmi maali? Ilmi horu hora baata. Hora baata. Ilmi horuu hora baata. Eeyyee. Mucaan deegaa daaraa nyaata. Ilmi deegaa daaraa nyaata. Mucaan deegaa Mucaan daagaa daara nyaata. Ilmi Ilmi horu hora baata. Ilmi horuu hora baata. Mucaan deegaa daaraa nyaata. Ilmi horuu hora baata. Hora baata. Ilmi horuu hora baata. Ilmi deegu daaraa nyaata. Ilmi deegaa daaraa nyaata. Ilmi deegaa Daaraa nyaata. Ilmi deegaa daaraa nyaata. Itti dhiisaa, michoota koo. Dhiisaa. Michoota koo. Foon harree kana hin gabbarinaa. Michoota koo. Foon harree kana Hin gabbarinaa. hin kadhatinaan jedha. Hin kadhatinaa yookiin hin gabbarinaa. Garuu jechuun waan biraati. Maal? Kadhatinaa wal. Isin kadhatinaa. Maal jedha? Dhiisaa. Dhiisaa. Salphataa kana dhiisaa. Jennaan jaarsa tokko, akkasii miti, abbaa jaarraa. Akkasii miti, abbaa jaarraa. Dubbiin akkasii akkasitti ree? Dubbiin akkasitti ree? Dubbiin akkasitti ree? Eeyyee. Oo. Jarraan maal bishaan malaan bishaan waaddu. Malaan bishaan waadduu jedhumi. Eeyyee. Biraa sokkee deemee barandaarra dhaabbatee tamboo baasee kiisitti deebisa. Argitee sigaaraa bitatte? Ilaali, baasee miti. Akkasitti ilaalti ofirraa gaggaragalee deebisa.